እሺ maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen. Akkuma beekamu kaleessa barnoota keenya dubbii hafuurota hamoo keessatti waa'ee ayina xilaa eega jalqabne kutaa afuraffaa barachaa turre waa'ee ayina xilaa amma kutaa shanaffaa itti aanne amaloota ayina xilaa ilaalaa turreeyyuu amaloota ayina xilaa amaloota ayina xilaa hanga 11tti ilaallee akka turre ni yaadattu. Yaadachiisumaaf jecha kaleessa 11ffaa irratti namni waa'ee bultii dhaabbachuu gonkumaayyuu akka hin yaadne gochuu irratti gaheen ayina xilaan qabdu guddaa akka ta'e ilaallee turre. Har'a immoo achumarraa kaasuudhaan amaloota isheen namarratti argisiistu keessaa 12ffaa irratti kan ilaallu ijoolleen haadhaa fi abbaa wajjin akka walii hin galle ijoolleen dhalatte haadhaa fi abbaa wajjin akka walii hin galle gochuu keessatti gaheen hafuurri hamaa kun qabu maal akka ta'e ni ilaallaa jechuudha. Gaafa kanneen armaan gaditti ilaallu kuni baay'ee baay'ee tokko murteessaadha. Maatii keessa seenuudhaan hojiin ishiin hojjettu gaafa gara keenyatti dhufu jalqabuma akkuma dubbadhe hafuurri hamaan kun fedhaa fi heeyyama keenyaan kan dhufu. Fedhaa fi heeyyama keenyaan maal jechuudha? Fedhaa fi heeyyama keenyaan jechuun fakkeenyaaf nuti yommuu barbaannee feenee hafuura hamaa kana gara keenyaa galchinu barbaannee feenee hafuura hamaa kana gara keenyaa galchinu karaa kamiin? Karaalee garaagaraatiin amma armaan gaditti ni ilaalla. Karaalee garaagaraatiin bal'inaan ilaalla armaan gaditti. Karaan inni tokko namni urjii lakkooftuu bira dhaqee yookaan kokkob qoxaarii bira dhaqee kokkobii ofii lakkoofsisuu yookaan urjii ofii lakkoofsisuu carraa ofii beekuudhaaf jecha. Namni biraa immoo warra xinqolaa, warra raagaa, warra raagduu, warra ayyaana qabu dhaquudhaan karaa kanaan ofitti galchuu. Karaan inni biraa daftaraa bira dhaquudhaan kan beekumsaa, kan jaalalaa isa dubartii takka fakkeenyaaf jaallatee yoo ishiin ofitti kaleessuu isa dhoorgite karaa ishii ofitti kaleessuun naa hojjedhu jechuudhaan keessattuu namoonni baay'een ni beeytu. Maal jedhama maqaan isaa mastafaaqirii hojjisiisuudhaan yookaan akkuma isiniin jedhe barumsaaf abishoowwan garaagaraa kan dhugamu hin jira. Wantoota san irratti hafuurri hamaan kun barnoota mataa isaa erga namoota keessa buufatee booda barnoonni sun irratti dagamamee digimtii islaama dagamuun wannoodhaa fi kadhannaadhaa fi garuu kan kadhannaadhaaf dagamamu san irra dagamu jechuun kan irra deebi'anii too dubbisuu jechuudha. Yeroo garaagaraa ganamas galgalas irra deebi'anii dubbisuu jechuudha. Daggame ማለት ደጋግሞ አነበበ jechuudha. Garuu maal godha inni waan gaarii hunduma isaatiyyuu gara ofiitti jallisee too itti fayyadamuu ni beeka waan ta'eef hafuurri hamaan kun akkuma beektan amalli isaa akkasi waan ta'eef waan waaqayyoodhaaf oolu gara ofiitti jijjiirrachuu waan waaqayyoodhaaf galchuu qabnu isaaf akka galu taasisuu kana yeroo baay'ee waan barateef karaa kanaan ofitti dabsuudhaan namoonni gara isaa akka dhufan namoonni ofuma isaaniitti barbaadanii dhaqanii waan kana keessa akka seenan erga isaan taasisee booda saniin booda fedha isaaniin gaafatu. Takkaa seenan akka waaqayyooti miti. Waaqayyo abbaan keenya ni yaadattu yommuu dhufee lafa kanarra deddeebi'ee barsiisetti fayyuu ni barbaaddaa jedhee raawwatee gaafateeti. Eeyyan yaa gooftaa fayyuun barbaada yoo jedhani kan isaan fayyisaa ture. Yookaan immoo yaa gooftaa yaa ilma daawit nu fayyisi gaafa jedhan isaan fayyisaa ture malee lafumaa ka'ee odoo isaan hin barbaadin fedha isaanii malee isaan fayyisaan ture. Seexanni garuu hubadhaa. Seexanni garuu hamma seenutti aangoon ijoollummaa keenya aangoon namummaa keenya waan isaaf hin tolleef hamma seenutti fedha keenya gaafata. Hamma seenutti erga seenee booda garuu ofumaa maanipuleet nu godha ofii akka barbaade nu godha malee fedha keenya hin gaafatu. Kanaaf ijoolleen haadhaa fi abbaa wajjin akka walii hin galle argitanii walii galtee gaarii
waliigaltee gaarii qaban isaan gidduutti jiru san jijjiiruudhaan ijoolleen warraaf akka hin ajajamne maatii waliigaltee dhoorkuu hojii ishii guddaadha kun. Kana booda maal gooti? Abbaan gara malee ijoollee akka jaallatu fakkeessuudhaan hubadhaa. Abbaan gara malee kun amma yeroo baay'ee keessattuu iddoo garaagaraatitti waan baratame waan ta'eef sirriitti naa hubattu jedheen yaada. Keessattuu yeroo kana sirriitti baratameera wanni kun. Abbaan ijoollee tokko tokko keessattuu keessaa filachuudhaan akka gara malee jaallatu fakkeessanii ijoollee kana fuudhee raawwateet abbaan maal godhaa? Soorata manatti qophaa'e nyaata manatti qophaa'e san dhiisee alaa bitee nyaachisuu. Daa'imni sun akka gar malee baalagatu taasisuudhaan hubadhaa. Akka gara malee baalagatu taasisuudhaan midhaan warshaalee garaagaraa keessatti qophaa'e akka sooratu taasisu. Argitanii kan meeshaa ishigii wayii midhaan ishigiidhaan qophaa'e kan akka sooratu taasisuudhaan ijoolleen kun akka ija badan argitanii ija baduu jechuu hin beektan kaa akka ija badan taasisu. Akkuma beektan immoo warri keenya yeroo waan tokko hojjetan maqaa abbaa jedhu basma'aam jedhu wanna hojjetan keessattuu maraayyuu basmaam jechaa hojjetu. Kana yoo hojjetanii karaa kanaan nyaata eebbifamee dhufe kana akka hin nyaanne garuu immoo nyaata warshaalee keessa darbu akka nyaatu taasisuudhaan midhaan karaa gaariidhaan qophaa'ee akka isaan hin sooranne karaa kanaan irraa ittisuudhaan maal godhaa? Ijoolleen kun akka ija badan isaan taasisa jechuudha. Karaa biraatiin immoo maal godhaa? Maatiin ijoollee isaanii fuulduratti akka wal lolan, akka walii hin galle, akka walitti dallanan gochuudhaan maatii kabaja hin qabne keessatti akka guddatan, akka baabiloon gochuudhaan, baabiloon jechuun maatii walii hin galle akka ta'e ni beektu. Baabiloon gochuudhaan maatii san fuuldura isaanitti yookaan immoo fuuldurri maatii sanii dukkana akka ta'e isaanitti argisiisuudhaan akkuma isaanitti argisiisuudhaan ijoolleen kun akka abdii kutattu maatirraa akka abdii kutattu. Akkanuma immoo ijoolleen maatii fuulduratti akka isaan wal loluu qofaa miti. Maatiin addaan isaan qabuudhaaf addaan isaan fo'uudhaaf hoo deeme maatiidhaaf ajajamuu dhabu. Maatiimarratti wal loluu, maatiimarratti wal dhaanu, takka bira dabarsanii maatii sanillee dhaanu. Maatiin kana bira darbee immoo akkamitti kana gootan jedhee gaafa harka isaa irra kaa'u yookaan immoo gaafa isaan dha'uuf jedhu maal godhaa? Maal godhu ijoolleen kun kallattimaan maatiirratti harka kaasuu, arrabsuu, argitanii ifachuu kan kana fakkaatan gochuudhaan amala gadhee akka argisiisan akka tuffatan maatii ofii isaan taasisu. Argitanii maaliif maatiin jalqaba maal gochaa ture? Ijoollee tana ija balleessaa ture. Saniin booda maatii fuulduratti ijoollee tana fuulduratti wal lolaa turan. Wal lolumsi ijoollee fuulduratti wal lolan kun immoo ijoolleen illee isaan irratti gaafa wal lolan akka maal ta'an? Akka maatii san hin kabajne, haadhas abbaas akka hin kabajne akka isaan taasisuudhaan kun yoo mudatu ammoo jaalalli ijoollee keenyaaf akka hir'atu. Maaliif ijoolleen keenya harka nurratti kaasan taanaan, ijoolleen keenya nu arrabsan taanaan, ijoolleen keenya nu ifatan taanaan jaalalli isaaniif qabu hir'ataa deema. Kanaaf jaalalli ijoollee keenyaaf qabnu akka hir'atu gochuun ijoollee argachuu keenya akka ifannu, akka abaarru, Waaqayyo maaliif ijoollee naa kenne akka jennu karaa kanatti akka deemu. Kana qofaa miti maaliidhaafan dhala argadhe jennee cirumaayyuu akka of ifannu taasisuudhaan ijoollee keenya keessaa immoo filate tokko gadaamessumarraa jalqabee qabuudhaan sirriitti hubadhaa. Ijoollee keenya keessaa tokko filate gadaamessumarraa jalqabee qabuudhaan amala addaa akka qabaatu godhee warri kana irratti akka adda ta'u argitanii warra kaan irraa akka adda ta'u taasisuudhaan daa'ima mukaa'aa kan shumtuuree bakka wayii taa'u kan kottaa'ee kan offoo'ee ijoollee obboleeyyan isaa biraatitti kan hin makamne maatii gaddisiisuu jaalata akkana godhe hubadha. Kun immoo hojii Zaaraa Inaxilaati. Zaaraa Inaxilaan akkuma isiniin jedhe
Maalidha isiniin jedheera zaar kan ishiin jedhamteef gadaamessa keessaa qabdee waan waliin baatuu fi waliin jenneera. Sababni isaas akkuma isiniin jedhe gadaamessa keessaa jalqabee gaaddidduu isaa irra bulchuudhaan yookaan irra buusuudhaan waan kana akka hojjetu karaa kanaanis daa'imman kun akka guddatan akkan taasisu zaaraa naxilaa kanaa jechuudha. Sirriitti hubadhaa obboleeyyan isaa keessatti daa'imni kun obboleeyyan isaa keessatti akka adda ta'u akka offoo'u taasisuudhaan sammuu isaa irratti yaada isaa irratti guddina isaa irratti hubadhaa guddina isaa irratti qancarsuudhaan maatii akka gaddan taasisu. Maatiin yeroo isa argan yeroo isa ilaalan yeroo maraayyuu miira gaddaatiin akka guutaman argitanii miira gaddaatiin akka guutaman. Maaliif jalqabumaayyuu maal jenneeti kaa'umsa keenya keessatti ijoolleen maatii wajji akka waliin galle. Amma daa'imni kun dhawaatuma isaan ilaaluun innillee miirri gadaantummaa akka itti dhaga'amu. Isaanillee dhawaatuma isa arganiin maaltu nu abaare sanyii eenyuti eessaa dhufe akkamitti sanyiin akkasii maatii keenya keessatti argame jedhanii akka ofillee abaaran akka isallee immoo ifatan hubadhaa. Daa'ima sanis akka ifatan. Yeroo tokko immoo maal godhaa? Abbaan sababa keetii daa'imni akkasii kun kan dhalate jedhee raawwate haadha ifachuu sababa kee dhalate. Ishiinis immoo irraa fuute lakkii kuni sababa kootis miti maatii kiyya keessallee wanni akkanaan jiru maatii makee qoradhu duuba kee ilaali jettee raawwattee gaafa ishiin deebistuuf iddoo isaanii lamaanitti waliigaltee dhoorguu laala waliigaltee dhoorguu. Daa'imni kun gadaamessa keessaa jalqabee akka karaa kanaan dhalatu taasise. Maaliif jalqabumaayyuu haatii fi abbaan yookaan maatii isaaniitirraa dhufeera waan ta'eef wanni kun maatii isaaniitirraa eega dhufe isaan keessatti kan jiru sun daa'ima wajjin dhalatee umrii ofii dheereffachuu barbaada isiniin jedheera. Gaafa umrii ofii dheereffatu immoo karaan inni itti fayyadamu karaalee amma dubbachaa jirru kana jechuudha. Karaalee amma dubbachaa jirru kana. Kanaaf jechoota akka kanaa fi kan biraa kan lafee nama cabsan daa'ima kana fuulduratti akka dubbatan taasisuudhaan hubadhaa. Daa'ima fuulduratti akka dubbatan taasisuudhaan maal godhaa? Ilma abaarsaa godhee akka inni of ilaalu daa'imni kun jechuudha. Ilma abaarsaa ta'anii ani ilma sirrii miti. Argite? Sababa kanaan immoo mukaa'uun isaa, shumtuuruun isaa, kophaa ta'uun isaa, offoo'uun isaa caalmatti akka dabalu isa gochuudhaan yoo danda'ame ilmi sun akka ofirratti murteessu isa taasisu. Murtii akkamii? Lakki ana namuuna hin jaallatu. Ani jiraachuu hin qabu. Ani nama abaaramaadha. Ani nama namaa gadiiti. Argitanii? Namnis waaqnis na hin jaallatu. Kanaafuu of ajjeesuun qaba. Akka jedhuu fi akka hojiirra oolchu. Laala of ajjeesuun qaba jedhee akka yaadu isa taasisee raawwateet maal godhaa? Waan jedhe kana immoo hojiirra akka oolchu isa dhiibu. Waan dubbate kan hojiirra akka oolchu isa dhiibu. Kuni hafuurri hamtuun zaaraa naxilaantuun ilma namaatirraan geessisaa jirtu. Jabana kana jechuudha. Ilma namaatirraan geessisaa jirtu. Kanaaf abbaan keenya qulqulluun Yohaannis ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irratti boqonnaa 5 tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irratti yoo waaqayyo ከእግዚአብሔር ከሆንን yoo waaqayyo irraa taane yoo waaqayዮን wajjin jiraate ዓለምም በመላው በክፉ እንደተያዘ እናውቃለን። አዱኛን ኩኒ jedhe laala addunyaan kun hamaadhaan akka qabame ni beeknaa jedhe. Sirriitti hubadhaa jecha kana. Yoo waaqayyo wajjin taane yoo hafuura waaqayyootiin kan jiraannu ta'e addunyaan kun hamaadhaan akka qabamne. Hamaan eenyuun seexan. Hammeenyi isaa immoo maayinni waan amma dubbannu kana namoonni karaa isaatirra seenanii karaa kanaan akka isaan dirqamaan karaa kanarra jiraatan isaan taasisuun hojii hafuura hamaa kanaa akka ta'e sirriitti
sirriitti xiinxaltanii akka itti bartaniif. Kan amma haasa'uun keenya kan barbaachiseef akka itti bartaniif, akka itti beektaniif. Diinni keessan eenyu akka ta'e, kan ija keessan golgee kitaaba qulqulluu dubbistanii akka hin hubanne, kitaaba kadhannaa bantanii kadhannaa kadhattanii akka hin eebbifamne, maatiin keessanis isinis eebba Waaqayyo nuuf kenne, waadaa Waaqayyo nuuf gale keessa akka hin jiraanne argitanii? Abdii inni nuuf kenne akka hin jiraanne, abdii san keessa akka hin jiraanne, akka amantaadhaan hin jiraanne kan nu taasisu hafuura hamaa yookaan immoo diinan waliin dhalate kana jechuudha laala. Kanaafi gaafa gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos irra deddeebi'ee kanan dubbadhuuf akka sirriitti hubattaniif namoonni baay'een hafuurri kun akka nama wajjin hin dhalanneetti yaada. Akkasii miti. Akkasii miti. Kanaafi gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maarqos lakkoofsa boqonnaa 9 lakkoofsa 21 irratti Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 21 irratti maal jechaanii ture? Erga qabee yoomi jennaani abbaan maal jedhee deebisee fi daa'imummaa isaatirraa jalqabeeti jedhe ilaala. Daa'imummaa isaatirraa jalqabe. Saniin booda gaafa inni lakkoofsa 29 irratti duuka butoota isaatiif maaliif nuyi baasuu dadhabne yaa gooftaa jedhanii gaafa isa gaafatan gaafa deebisuuf gosti kun jedheen laala. Gosummaa isaatu iyyuu ibsa. Seexana akka ta'een beeka gooftaan keenya. Maaliif gosa jedheen? Argitanii? Waliin guddateera waan ta'eef waliin jireenyi isaanii waliin guddinni daa'ima sanii wajjin jiru jalqabumarraa jalqabeeti waan ta'eef yeroo umriin isaa lafa kanarratti jalqaburraa jalqabeeti waan ta'eef maal jedheeni gosa jedheen. Gosti kun yih wagan jedhee gaafa dubbatu gosti kun tsoomii fi kadhannaadhaan በጾምና በጸሎት እንጂ አይወጣም ጾomii fi kadhannaadhaan malee hin ba'u jedhee gaafa itti argisiisu yookaan gaafa itti himu karaa kanaan hubannaa jechuudha. Karaa biraatiin ni yaadattoo ta'e gaafa qulqulluu Phexros illee yaa gooftaa nu harkaan du'in yaa gooftaa nu harkaan du'in gaafa jedhuuni Phexrosin odoo hin ta'in seexana irra jiru kan gooftaan irraa ifate callisi seexanan nana kan namaa malee kan waaqaa hin beektu jedheen wangeeluma Maatiyos boqonnaa 16 irratti ni yaadattu boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irraa jalqabe ati qulqulluudha jedheeni ture. Garuu gara dhumaati irratti lakkoofsa gara dhumaati irratti gaafa inni nu harkaan du'in jedhuuni maal jedheeni callisi seexanan nana kan namaa malee kan waaqayyoo kan immoo yaada waaqaa hin beektu waan ta'eef jedhee gaafa ifatu ni arginaa jechuudha laala. Yeroo tokko namootuma gaariirra qubatee wanni isaan dubbatan maanipuleet godha laala. Kanaafi kitaabni qulqulluun waa'ee hafuurota hamoo kana sirriitti akka hubannuuf sirriitti gadi fageenyaan barsiisa jennee kan dubbannuuf. 13ffaa irratti amala inaxilaa kan laallumaa inni xiinxallii fi hubannuu keenya qorachuu hubadha. Daa'imummaarraan waliin zaara ixlaan keessattuu daa'imummaarraan waliin guddatti jetteerra waan ta'eef maal gooti haala xiinxallii fi hubannoo keenya ilaaluun argitanii yookaan immoo sirriitti hubachuudhaan haala wanta tokko itti hubannu fakkeenyaaf dafneet waa hubanna moo suuta hubannaa sammuun keenya jabaadha moo laafaadha argitanii kana maraa qorachuudhaan kun amma sababa maaliitiif ta'e yoo nuti fakkeenyaaf baay'ee daddafnee kan hubannu sammuun keenya jabaa cimaa yoo ta'e kun sababa maaliitiif ta'e hafuura qulqulluutu isa gargaaraa jira moo kan jedhu kan addaan baafattee yookaan immoo hafuura seexanaatiin akka reefsiniin jedhe san hafuura seexanaatiin namoonni tokko abishoo dhuguudhaan hafuura seexanaatiin masakamanii kan taaf ta'an yookaan immoo kan baay'ee cimaa ta'uudhaaf yaalan ni jiru garuu hafuura seexanaatiin. Hafuura qulqulluuti immoo hafuura seexanaatiitu cimaa isa godhe kan jedhu kan addaan baafatti kana naa qaba. Lammaffaa immoo yoo laafaa fi suuta qusuusaa wayii ta'e immoo maaltu kana fide? Hiriyaa kiyya kana fide? Warroota achi keessa jirantu jira? Hiriyoonni isaa achi keessa hoo jiraatan isaa wajjin ta'uudhaan inuu cimsanii maal gochuu nama san laaffisu argitanii? Cimsanii nama san laaffisu karaa kanaan namoonni hubannoo isaaniitii fi xiinxallii isaaniitii irraa akka duubatti deebi'an taasisu. Kun ammoo sirriitti hubadhaa. Kun ammoo karoora keenya keessa galuudhaan argitanii karoora keenya keessa galuudhaan akka hin milkoofne hojiin keenya wanni karoorfanne sun akka hin milkoofne milkii keenyarra dhaabbachuu. Milkii keenyarra dhaabbachuu. Akkamitti milkii keenyarra dhaabbatte? Fakkeenyaaf
Piroojeektiiwwan garaagaraa irratti dorgomnee sirriitti hubadhaa. Piroojeektiiwwan garaagaraa irratti dorgomnee mallaqa keenya, qarshii keenya, humna keenya, waamara keenya erga baasnee booda erga irratti investi goone booda isaanitti irraa akka duubatti deebi'an taasisu. Akkuma seentanii odoo miyuutii qabattanii gaariidha. Taasisuudhaan sirriitti hubadhaa. Mallaqa keenya siniin jedhe mallaqa keenya, yeroo keenya, humna keenya, mooraalii keenya hundumaayyuu erga achirratti investi goone booda maal akka taanu akka kasaaru argitanii kasaaraa guddaan akka nurra ga'u taasisuu kasaaraa guddaan akka nurra ga'u taasisuudhaan kasaaraa guddaan akka nurra ga'u taasisuudhaan wanti yaanne wanti hojiirra oolchuuf jirru lakki hin milkaa'u akkanumaan xaarraa akkanumaan hojjenna jennee akka of jala laallu argitanii akkanumaan xaarru akkanumaan hojjenna jennee akka of jala laallu akka karoora sirriitti karoorfanne san hojiirra hin oolchine argitanii karoora sirriitti karoorfanne san hojiirra hin oolchine keessattuu immoo yeroo baay'ee maal gochuu jaalatti wanna hin milkoofne irratti baay'ee invest akka goonu investimentiin keenya waan hin milkoofne irratti yookaan immoo iddoo biraatitti wannoon ishii mahaabarri ishii yookaan immoo seexanni iddoo biraatitti waan kana fashaleessuudhaaf erga mari'atanii geessanii booda ishiin immoo hojii san keessa akka seennu nu taasisuudhaan argitaniimi iddoo biraatitti mari'achaa jirti warra biraa wajjin waan mahabara tokko waan ta'aniif hin beektu waan achitti isaan mari'atan waan isaan achitti haasa'aa jiran isaan suni haasa'anii akka hin milkoofneef hojiin kun akka hin milkoofneef wanni isaan godhan san sirriitti eega xiinxaltee booda nummoo dhiibdee achi keessa nu galchuu akka hin milkoofne waan beektuuf qalbiin keenya akka cabuuf argitanii mallaqni keenya yeroon keenya wanti achirratti baasne sun mooraaliin keenya wanti marti humni keenya marti achirratti akka dadhabuuf maal gooti itti nu dhiibdi akka hin milkoofne erga sirriitti hojiirra oolfattee eega beektee booda jechuudha. Kuni 13ffaa irratti kan jirudha amala 13. Amala 14ffaa irratti jiru immoo yoo ilaallu akka ofii barbaaddutti yookaan immoo akka ofii barbaadutti nu guddifachuu kuni hoo maal jechuudha? Akkamitti seexanni akka ofii barbaadetti nu guddifata kan jedha kana sirriitti xiinxalaa. Kuni baay'ee tokko murteessaadha. Hunduu murteessaadha garuu kanallee immoo sirriitti xiinxaluun baay'ee barbaachisaadha. Seexanni akka ofii barbaadutti nu guddifata. Maal jechuudha akka ofii barbaadutti nu guddifata jechuudha? Akkamitti akka ofii barbaadutti nu guddifata kan jedhu kana sirriitti hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana jechuun maatiin keenya urjii lakkooftuu yoo ta'an urjii lakkooftuu qofaa miti. Xinqolaa garaagaraa keessa yoo jiraatan xinqolaa garaagaraa keessa warra raagduwaa ta'anii warra ayyaanaa kan deemanaa ta'anii faraqqasaa kan deemanaa ta'anii dirree sheekuseen kan deemanaa ta'anii warra shaanqoo kan deemanaa ta'anii bakkuma fedhan warra ayyaanaa jedhamanii warra xinqolaa garaagaraa hojjetan bira kan deemanaa ta'anii yookaan warruma sanuu haa ta'anii warruma ayyaana sanuu qabatanaa ta'anii karaa biraatiin sirriitti hubadhaa karaa biraatiin warri keenya isaanitti silatii tasaalee karaa isaaniitiin kan argamne yoo ta'e sirriitti hubadhaa silatii tasaalanii silatii kanaan kan argamne yoo ta'e jalqabumaayyuu ni daa'ima kennuu hin danda'u dhoorgachuus hin danda'u garuu maal godhaa namoota akka isaatitti deeman kana gadaameessa keessa taa'uudhaan hin fashaleessa jala. Akka fedha waaqayyootitti hin deemne waan ta'eef akka fedha isaatitti deeman waan ta'eef gadaamessa keessa taa'uudhaan keessaa fashaleessa. Saniin booda karaa ofiititti isaan qajeelcha. Karaa ofiititti isaan qajeelchee raawwateet maal godhaa? Achi deemanii maal akka godhan? Akka silatii galan. Waggaa har'aa waan akkanaan fidee dhufaa jedhanii raawwataniit daa'ima san fuudhanii dhaqanii daa'ima gaafa argatan daa'ima san hammachiisa kennan yookaan gurra ciniinsisanii yookaan waan wayii godhan hubadhaa sirriitti. Kuni baay'ee tokko maatii keessattuu naannoo Oromiyaa kana keessatti baay'ee baratamaadha hammachiisni. Sirriitti hubadhaa obboleeyyan kee baay'ee baratamaadha. Maaltu hammachiisni?
Namni baay'een karaa hammachiisaa kana keessa darbee jira. Namni baay'een anas keessan kan na dubbisan ijoollee baay'eetu jiru. Hammachiisa kana keessa kan darban baay'eetu jira. Maaliif? Akkuma isiniin jedhe naannoo warra xinqolaasanii warra ayyaanasanii hin dhabaman waan ta'eef karaa kana. Kan biraa immoo daftaraa maatii daftaraa keessatti namni guddatee yoo jiraate maatii kokkobqoxaarii keessatti maatii abdanagistii lakkaa'u keessatti yoo kan guddate jiraate seexanni kun haaluma salphaadhaan maal godhaa gadaamessa keessaa waliin dhalata. Maaliif? Warra sanirra jira waan ta'eef warra ka hojjisiisu isa waan ta'eef akkuma dubbadhe zaara naxalaa ta'ee raawwateet waliin dhalataa jechuudha. Erga waliin dhalatee booda sirriitti hubadhaa. Erga waliin dhalatee booda maal godhaa? Urjii lakkooftuun urjii isaa akka lakkaawan yookaan immoo kokkobii isaa akka lakkaawan. Kokkobiin isaa lakkaawwame maal jedhama? Ejjuu guddataa sagaagaltuu ta'aa yeroo akkanaatitti wanti akkanaa isa mudataa guyyaa akkanaatitti itti ulfaata osoo manaa bahuu baate namoonni akkasii isa miidhu namni hin bahuu fi namni nama ofiitiin kan miidhamu ta'a waan inni iccitiidhaan hime jalaa baasanii raawwatanii deebi'eetuma isatti deebi'a. Argitanii miti jedhee erga lakkoofsisee booda hubadhaa. Erga lakkoofsisee booda waan sana akka jiraataniif dura in lakkoofsisa. Ijoolleen kuni carraan isaanii kana ta'eeti miti baay'isoo. Carraa kana ofiidhaaf namoota isaatiin barreessisiise waan ta'eef carraa kana ofii isaatiif dubbata. Namni ji'a akkanaa keessatti dhalate waan akkanaa ta'a. Wannoon isaa kokkobiin isaa waan akkanaati jechisiisa. Saniin booda erga jechisiisee booda hoo amma kokkobiin asii olitti amma jedhe kuni kan asii olitti lakkaawwame kuni kan asii olitti dubbatame kuni kanuma abbaa kamiyyuu miti. Isinii galee miti kan abbaa kamiyyuu miti. Garuu kokkobiin kun kan isaati jedhee raawwatee lakkoofsisa. Erga lakkoofsisee booda maal godha? Jalqaba namni sun kokkobii sanitti akka amanu isa taasisa. Karuma isaatiin akka kokkobii sanitti amanu. Akka amanee fudhatu isa taasisa. Ergasii waan amane san immoo akka raawwatu isa godha. Hubadhaa laala. Akka raawwatu isa godha. Akka raawwatu isa godhee hoo waan nurratti raawwate hubadhaa. Waan nurratti raawwate ammoo kokkobii kooti akka jennu carraa kooti akka jennu nu taasisuudhaan yookaan immoo nu gochuudhaan karaa ofii barbaaduun akka jiraannu nu taasisa. Argitanii miti? Jalqaba ofumaa dubbachiise kokkobii san. Kokkobiin sun nu wajjin waan waliin ilaallatu hin qabu. Garuu nu keessa jira waan ta'eef waan san jalqaba akka itti amannu nu taasisa. Itti amanna. Fakkeenyaaf amma warri saayikolojiidhaan motiveeshinaal spiikar jedhamanii haasa'an kun ni yaadattuu miti? Ni moonaa akkana ni goonaa maalii goona jedhanii tokko fokkoraa oolan kun jechuudha. Ni dandeessaa maalii gootaa isiniin jedhan kun. Ni dandeenye waaqayyo wajjinoo taane ni dandeenya. Haayiliin በሚሰጠኝ በክርስቶስ ሁሉን እችላለሁ humna kan naa kennu Kiristoosin hunda nan danda'a jedhe qulqulluu Phaawulos. Akkasoo ta'e dhugaadha ni dandeenya waaqayyo wajjinoo taane. Waaqayyo dhala garuu homaa gochuu hin dandeenyu. ከእኔ ውጪ ምንም ልታደርጉ አትችሉም jedhe gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 15 irratti anaan malee homaa gochuu anaan malee firii gaarii buusuu hin dandeessanii jedhe. Dhugaadha gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos malee firii gaarii buusuu hin dandeenyu. Waaqayyo wajjin gaafa taane kan firii gaarii buusuu dandeenyu. Maaliif gooftaan keenya akkana nuun jedhe? Isaa wajjin hoon jiraatiin kunoo seexanni akkanatti nuti taphatte waan ta'eef hin beeka. Hundi keessanuu amma keessa keessan mana keessan golee keessan gaafa ilaaltanii wantoonni golee keessan jiru maatiin keessan wanta gochaa turan callee wajjin ateetee wajjin booranticha wajjin hammachiisa wajjin warra raagaa dhaquu wajjin hunduma isaaniitu iyyuu argitanii kun amma firii gaarii dhaare firii gaarii miti firii gaarii ta'e maaliif kana mara nutti taphata hubadhaa sirriitti kana mara nutti taphachuun isaa karaa kana mara irratti gaafa deemnu karaa ofiit irratti nu sassaabee akka ofii barbaadetti waan nu guddifateef. Argitanii miti? Akka ofii fedhetti, akka ofii barbaadetti karaa ofiit irratti waan nu guddifateef yoo sagaagallus kan waaqayyo baay'ee jibbu kan waaqayyo hin jaalanne
namni cubbuu hojjetu jedhe akkuma dheengadda waliin haasofne namni cubbuu hojjetu foon isaatiin ala hojjeta namni sagaagalu garuu foon isaatiin sagaagala isin immoo kan keessanii miti gatii qaaliidhaan bitamtaniittu kanaaf isin bultoo hafuura qulqulluuti bultoo hafuura qulqulluu taatanii foon keessaniin waaqa babasgaachuu እግዚአብሔርን አክብሩ ይላል ጌታ ነው foon keessaniin waaqayyoon kabajaa kanaaf kalaala karaa kanaan erga nu guddifatee booda waan ofii barbaadu san erga nu gochisiisee booda nuti immoo lakki carraa keenya kokkobii keenyatu akkana nuun jedhe bakka homaa gochuu hin danda'u jennee jalqabumaayyuu akka nu amannu nu taasisee mitiire waan amanne san akka dubbannu taasisaa jechuudha. Kanaaf kokkob qoxaarii gaafa jennu kaa sirriitti wanni hubachuu qabdan kokkob qoxaarii gaafa jennu wanni immoo warri hojii rakkaawwan kuni durumarraa kaaste carraa ilma namaa kana ji'a dhalateen beekuun ni danda'ama jedhanii ni danda'ama jechuudhaan hojii xinqulaa kana keessa kan jiranidha. Warri kun akkuma beektanii ganaa harkaa ganaa hin beektanii miti ganaa harka keenyaa kana keessa barruu harkaa jechuudha. Barruu harkaa kana ilaaluudhaan qubee maqaa keenyaa ilaaluudhaan yookaan immoo lakkaa'uudhaan qubee maalii isiniin jedhe qubee maqaa keenyaa lakkaa'uudhaan mooraa galaacii warri jedhaman yookaan immoo moora dubbistuu fi ekera dubbistuun garaagarummaa qabanii akka walitti isin harkaan buune ekera dubbistuun kan biraati moora dubbistuun kan biraati warri moora dubbisan mooraa galaacii warri jedhaman ni jiru moora dubbisuudhaan kana qofaa miti sinii garagarchuudhaan sinii eega bunni itti dhugamee booda atalaa ishee gadi garagarchuudhaan warra sinii dubbisuudhaan namoota irratti yookaan immoo waa'ee xinqolaa kana hojjetan kan raagan karaa kanaan kan daddabarsaa dhufan baay'eetu jira jechuudha. Kun immoo wanni beektanidha baay'ee keessan waanuma naannoo keessan jiru wannuma beektanidha. Kana jechuun maal jechuu isinitti fakkaate sirriitti akka hubannuu fi namoonni kun hafuura seexanaatiin hoogganamuudhaan kitaabota xinqolaa garaagaraa barreeffatanii jiru. Kitaabonni xinqolaa garaagaraa kun baay'eetu jira. Biyya keenya keessatti fakkeenyaaf kan beekaman keessaa tokko Awuda Nagast, Maftee Saraay warri jedhaman, kitaaba Qophiriyaanos fi baay'eetu jira baay'ee. Kana qofaa miti kitaabonni saayikooloojii kan akka Xibabka Philaaxoos, kan akka Ooshoo kun marti kitaaba xinqolaa kitaaba seexanaati. Kanaaf kana qopheessanii isaaniin xinqolaawwan hojii xinqolaawwan garaagaraa ijoollee isaanitti dabarsaa dhufaniitoo hanga ammaatitti hanga dhaloota keenya kanaa kun hanga har'aatitti hojiirra oolchaa akka jiran ni beektu jechuudha. Kana sirriitti akka hubattaniif kanarra deddeebi'ee dubbadhuuf maaliif sirriitti akka beektaniif maaliif kitaaboleen kun har'allee gabaarra oolanii gurguramaa jiru. Har'allee kitaaboleen kun fakkeenyaaf Awuda Nagastii, Maftee Saraay warri jedhaman kun kitaaba Qophiriyaanos warri jedhaman kun gabaarra jiru. Qarshii gurguddaadhaan gurguramu. Maaliif? Namoonni sunillee qarshii san ittiin hojjechuuf bitan waan ta'eef, qarshii biizinasiiti waan ta'eef. Garuu sirriitti wanni hubachuu qabdan yeroo baay'ee namoonni tokko bataskaana keenya kana qeequudhaaf jedhanii xinqolaa kanaan wal qabsiisuu warri yaalan ni jiru. Sirriitti hubadhaa. Bataskaanni keenya xinqolaan baay'ee jibbisiisaa fi baay'ee kan ifatame akka ta'e irra deddeebitee barsiisti. Duraanis barsiisaa turte gara fuulduraatis ni barsiisti. Ammallee akkasuma. Garuu wantoonni namoonni tarii wanta kana hojjetan amantaan isaanii ortodoksii ta'uu danda'a. Sirriitti hubadhaa. Ortodoksii ta'anii immoo tajaajilaa ta'uu danda'an. Tajaajilaas haa ta'anii, ortodoksiis haa ta'anii, phaaphaasiis haa ta'anii, aangoon guddaan phaaphaasidha miti. Phaaphaasiis haa ta'anii garuu bataskaanni keenya yookaan manni kiristaanaa qulqulleettiin tun hojii kana akkuma siniin jedhe sirriimatti gadi fageenyaan ifatti. Baxxaam ነው የምታወግዘው hojii jibbisiisaa hojii Kiristoos fannoo irratti gatii Kiristoos fannoo irratti nu kaffalisan kan gadi nu harkaa buusu qofa odoo hin ta'in kan gatii dhabsiisu waan ta'eef. Manni kiristaanaa tun immoo mana kiristaanaa foonii fi dhiiga isaatiin gad dhaabbatte waan taateef kana goonkuma sirriitti amma yeroo baay'ee namoonni keessattuu pirootestaantii ta'an karaa kanaan mataa gadi nu qabachiisuu barbaadan. Maaliif?
nuti waan hin beekneef tarii wannoo nutti fakkaachuu danda'a. Sirriitti hubadhaa obboleeyyan ko. Waan hojii amma isiniin jedhe kanaa wajjin bataskaanni tokkollee waan wal ishii qabsiisu hin jiru. Garuu akkuma isiniin jedhe wanti qolaa kana hojjetan amantaa garaagaraa keessa jiru. Amantaa musliimaa keessa hin jiru, amantaa pirootestaantii keessa hin jiru, amantaa ortodoksii keessa ni jiru. Xinqulaan xinqulaadha waan ta'eef. Xinqulaan amantaan ilaallatu. Amantaan isaanii heeyyameeti? No miti. Amantaan isaanii heeyyameeti. Isaan kan barbaadan maa inni qarshiidha. Qarshii barbaadanii qarshii san maan barbaadaniif amanticha san dawoo godhatanii qarshii san hojjechuu danda'a. Qarshii sana hojjetanii immoo qarshiin sun qarshii seexanaati waan ta'eef seexanni karaa gaariidha, karaa sirriidhaan isaa ta'u karaa sirrii maleetiin irraa fudhata. Waan ofiiti kaa waan isaati waan ta'eef isa kenneef waan ta'eef irraa fudhata. Karaa garaagaraatiin irraa fudhateen karaa irraa fudhatuun hin beeka. Isinis ni beektan. Namoonni waan akkasii kan hojjetan naannoo keessanoo jiraatan yeroo tokko qabeenya kan qaban qabeenya waan kanaan hojii kanaan qabeenya kan sassaabatanoo ta'e yeroo biraa immoo akkamitti qullaa akka isaan hambisu ijoollee isaanii jalaa akka du'an taasisuudhaan sababa garaagaraatiin akka du'an akka bishaan seenanii du'an argitanii ofii isaatii ajjeesuu waan hin danda'u garuu duubaa dhiibu yookaan akka bishaan seenan yookaan akka of fudhan isaan taasisuudhaan argitanii yookaan konkolaataa jala galchuudhaan yookaan konkolaataa fi konkolaataa walitti buusuudhaan hooma tokko godhee garuu ijoollee isaanii jala ajjeesisa. Maaliif? Argitanii missii isaa fudhata, gabbara isaa fudhata. Gabbarri isaa immoo dhiiga. Seexanni immoo jalqabumarraa jalqabee dhiiga barbaada. Inni dhiiga dhangalaasee akkuma jedhee gooftaan keenya wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 44 እሱ ከመጀመሪያው ነፍሰ ገዳይ ነበረ ውሸትንም ሐሰትንም ሲናገር ከራሱ ይናገራል. inni jalqabumarraa lubbuu baasaa lubbuu ajjeesaa ture. Sobas gaafa dubbatu mataa isaati irraa kaasee dubbata. Soba abbaa sobaa waan ta'eef ushatim የውሸት አባትም ስለሆነ jedhee gaafa dubbatu ni argina jechuudha. Argitanii amma kitaabolee kana eega inni karaa ofiitiin qopheeffatee booda amma maal qaba jechuudha? Kitaaba mataa ofii qabaa jechuudha. Kitaaba mataa ofii kana qabaateet maal godhaa? Dursee akkuma isiniin jedhe namoonni amlikoota xaa'oot yookaan immoo amantaa jedhanii yookaan immoo seexana warri waaqessan yookaan immoo hojii seexanaa kana keessa warri jiraatan kun ijoolleen dhalatu tun ijoollee karaa kanaan dhalattu waan ta'eef maal godhaa? Fuudhee raawwateet ijoollee kana jalqabumaayyuu akka carraa san keessatti guddatan isaan taasisa. Maaliif keessa jira waan ta'eef maanipuleet isaan godha. Karaa barbaadetti isaan sirreeffata. Fuudhee achi keessa isaan galfatee booda. Kanaaf sirriitti hubadhaa. Kitaaba qulqulluu keessatti Waaqayyo gooftaan Waaqayyo abbaan keenya gadaamessa keessaa jalqabee namoota qulqulloota akka filate ni beektu. Fakkeenya kaasuudhaaf Ermiyaas gaafa kaasne raajichi Ermiyaas kitaaba raajii isaa boqonnaa 1:4-5 gaafa dubbisnu Ermiyaas boqonnaa 1:4-5 gaafa dubbisnu የእግዚአብሔርም ቃል ወደ እኔ እንዲህ ሲል መጣ ጀቺ waaqayyoos gara koo akkana yoo jedhu dhufe በሆድ ሳልሰራህ አውቄሃለሁ garaa keessatti odoo sin hojjetini si beekeera ከማህፀንም ሳትወጣ ቀድሼሃለሁ odoo gadaamessa keessaa hin bayinis si qulqulleesseera ለአሕዛብም ነቢይ አድርጌሃለሁ ormootaafis raajii si godheera jedheetoo gaafa dubbatu ni argitanii amma laalaaka odoo sin hojjetin si beekeraa jedheen odoo sin hojjetin maal godheera si beekeera jedheen tanasitti naa qabadhaati seexanni yookaan immoo hafuurri hamaan kunillee osoo nuti hin hojjetamin abbaa fi haati keenya daa'ima argachuudhaaf gaafa isaan daa'ima horachuudhaaf yaadan reefu maal jennee irrata haala yaada keenya xiinxalaa fi hubanna keenya karoora keenya keessa gala jennee dubbanneerra miti karoora keenya keessa galuudhaan karoora maatii keenyaa keessa galuudhaan maaliif karaa isaaniitirra jira waan ta'eef karaa isaatirra jiran waan ta'eef karoora isaanii keessa galuudhaan akka nuti akka isaan daa'ima argachuudhaaf yaadan karoora isaanii keessa galuudhaan jalqaba nu ilaala waaqayyo hafuura qulqulluudhaan gaafa nu ilaalu inni immoo hafuura isaa hafuura hamaadhaan nu ilaala saniin booda hoo ከማህፀንም ሳትወጣ ቀድሼሃለሁ jedha waaqayyo otoo nu gadaamessa keessaa hin bayin
kan nu qulqulleessu sababa maatiin keenya hafuura hamaa kana keessa jiruun sirriitti hubadha. Sababa maatiin keenya hafuura hamaa kana keessa jiruun, sababa maatiin keenya xinqolaa kana keessa jiruun maal godhaa? Inni immoo ganaa gadaamessa keessa yoo jiru nutti maxxaneet nu rakkasiisuuf qophaa'eera jechuudha. Laala Waaqayyo gadaamessa keessa yoo jiru nu qulqulleessa. Kun immoo ganaa gadaamessa faallaa Waaqayyootu hojjeta kaa'in. Faallaa Waaqayyooti hojiin isaa marti waan ta'eef gadaamessa keessa osoo jirru ganaa achitti nu rakkasiisuudhaaf qophaa'ee nu wajjin ta'a jechuudha. Saniin booda hoo maal jedhe? La'ahzaabim nabiyya adrigeehaalloo nuun jedhe. Nuti immoo nafsee namaa akka balleessinuuf, akka sagaagalluuf maal nu godha? Nabiyyii sagaagaltu, nabiyyii dhiiga dhangalaastu akka taanu. Silaa Waaqayyo tajaajiluudhaaf miti kan uumame. Waaqayyo tajaajiluudhaaf miti kan addunyaa kanatti dhufne. Garuu immoo inni nabiyyii ormootaa, nabiyyii warra hin amanne godhee si muudeera gaafa jedhuun kun immoo maal nu godha? Nabiyyii akkamii nu godha? Nabiyyii ajjeechaa, nabiyyii sagaagaluu achi keessa nu galcha jechuudha. Laala maaliif? Inni kan barbaadu akka sagaagallu waan ta'eef, inni kan barbaadu akka ajjeesnu, akka dhiiga dhangalaasnu waan ta'eef, inni kan barbaadnu akka sobnu waan ta'eef. Maaliif? Jalqabumaayyuu hojiin isaa maa inni? Sobuu. Hojiin isaa maa inni? Dhiiga dhangalaasu waan ta'eef. Kanaafi gooftaan keenya Yohaannis 8:44 irratti inni jalqabumaayyuu dhiiga dhangalaastuudha. Issu nafsa gadaay ነው kan jedhee jala muree dubbateef kanaaf. Jala muree kan dubbateef kanaaf. Kanaaf kana qofaa miti. Qulqulluu Yohaannis cuuphaan akkuma beektanii gadaamessa keessatti hafuurri qulqulluun itti guutee gadaamessuma keessaa filatamee akka ba'e ni beektu. Kunis Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 42 irratti ni argan. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 42 irratti akkana jedha. በታላቅ ድምፅም ጮኻ እንዲህ አለች፣ አንቺ ከሴቶች መካከል የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽም ፍሬ የተባረከ ነው። የጌታዬ እናት ወደ እኔ ትመጣ ዘንድ እንዴት ይሆንልኛል? እነሆ የሰላምታሽ ድምፅ በጆሮዬ በመጣ ጊዜ ጽንሱ በማኅፀኔ በደስታ ዘሏልና። አርጊተኒ ከነከን ዱበቴ akkuma beektan ኤልሳቤጥ maal jettee lakkoofsa 42 irraa jalqabee hanga 44 dubbisa. 42 irraa jalqabee hanga 44 gaafa dubbistanii sagalee guddaadhaanis sagalee ishii ol kaastee akkana jette, ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha, firiin gadaamessa keetis kan eebbifameedha jette. Har'a nuti በሰላም ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ኦከን immoo nagaa ergamaa qulqulluu Gabrielitiin nagaan siif haa ta'u yaa durbee Maariyaam jennee gaafa kadhannu laal kadhamma Elsaabeet jette kana jenne kitaaba qulqulluu kanarraa kan fuudhame jechuudha. Laala maal jettere? Firiin gadaamessa keetis kan eebbifameedha. Ati argite haati gooftaa kootii gara koo dhufuun akkamitti naaf danda'ama? Yommuu nagaan kee yookaan immoo sagaleen nagaya keetii gara gurra kiyyaa dhufutti argitanii gadaamessa keessa kan jiru daa'imni gadaamessa keessa utaale gammachuudhaani jettee ragaa baate. Eenyu? Elsaabeet. Laal Elsaabeet. Akkanatti Waaqayyo gadaamessa keessatti nu filata. Kun immoo gadaamessa keessatti hafuura hamaadhaan akka guutamnu taane shibaa kan gooba baase, kan sammuun isaa riitaardir ta'e yookaan immoo kan sammuun isaa duubatti hafe akka ta'u akka dhalatu wanti namoonni akkasii akka dhalatu nu taasisa jechuudha. Laala kanaaf kana kan godhu eenyudha? Zaar ayina xilaadha. Kana kan godhu zaar ayina xilaadha. Kana kan godhu kanaafi zaar ayina xilaan namoota isaaf bulan karaa ofii barbaaduun gadaamessa irraa jalqabee karaa ofii barbaaduun gadaamessa irraa kaasuudhaan yookaan immoo gadaamessa irraa jalqabuudhaan akka ofii yaadetti isaan guddifata. Akka ofii yaadetti isaan guddifata. Kunis kana jechuunis ji'a inni itti dhalate reef dubbanneerra ji'a inni itti dhalate san carraa kitaaba xinqolaa san irratti barreeffameen namni sun akka itti amanu isa taasisee booda saniin booda wantoota mudatan tokko tokko dhugaadha jedhee akka amanu akka fudhatu taasisuudhaan guddina keenya keessatti harka guddaa fi miidhaa guddaa nurraan gahee jira jechuudha.
Soodhuma irratti akka waliigalaatitti wannoo har'aaf qabnu kan immoo barnoota keenya har'aa akka goolabnuuf kan nu gargaaru inni dhuma irratti karaa Waaqayyo nuuf filate osoo hin ta'in sirriitti hubadha. Karaa Waaqayyo nuuf filate osoo hin ta'in karaa ofii jedheen akka jiraannu kan nu godhu Zaarayina Xilaan kuni Waaqayyo kana maaliifi Waaqayyo irraa gargar akka baanuuf argitanii cubbuu keenya akka keessa turru yookaan immoo yeroo qalbii jijjiirrannaa akka nu jala darbu qalbii jijjiirrannee akka nissahaa gallee abbaa gaabbii keenya wajjin taanee akka qalbii jijjiirrannee Waaqayyo wajjin akka hin jiraanne yeroo san nurra dabarsuudhaan osoo foonii fi dhiiga gooftaa keenyaa hin fudhatin akka boqannu yookaan immoo lubbuun keenya akka dabartu akka duunu taasisuudhaan ergasii yoo dhumarratti isaa waliin akka ibidda keessatti gubannu nu taasisuun kaayyoo isaa isa ganamaati jechuudha. Kaayyoo isaa isa ganamaati. Argitanii miti? Kaayyoo isaa isa ganamaati. Kanaaf Waaqayyo abbaan keenya hafuura hamaa kanarraa gargar baanee isa waaqessuudhaan isa ulfeessuudhaan akka jiraannu xaaxaa maatiin keenya nutti fide kana xaaxaa rakkoo maatii keenyarraa fudhanne kan akkuma waan gaarii hedduu nuuf kennan warri keenya odoo hin beekin beekumsa malee akkuma Hosee boqonnaa 3 irratti barreeffame uummanni kiyyaa beekumsa dhabuudhaan badee Hosee boqonnaa 3 natti fakkaata addaan baafadha. Uummanni kiyya beekumsa dhabuudhaan bade hizbee እውቀት በማጣት ጠፍቷል jedhee akkuma dubbate akka akkas hin taane beekumsa Waaqayyo nuuf kenne sammuu Waaqayyo nuuf kenne fayyadamnee hafuura hamaa kanarraa gargar baanee nus maatiin keenyas ammaan booda nurrallee maatii keenyarrallee itti fufeetu akka hin jiraanne umriin isaa akka hin dheeranne gochuu waan dandeenyuuf sirriitti hubadhaa akkas gochuu waan dandeenyuuf Waaqayyo nu gargaaree hafuura hamaa kanarraa gargar baanee bilisaan Waaqayyo keenya galateeffachaa akka jiraannuuf fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyo abbaan keenya kan dhageenye firii gaggaarii 30 60 100tti jijjiirannee lafarratti waammattuu maqaasaa faarfattuu maqaasaa samii irratti immoo dhaaltuu mootummaa isaa akka nu taasisuuf fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Ameen. Nuuf haa turu.